Tole kamoltan fayya nagaa kam jirtu nagaa jirtu ni deddeebina dhiyoo tana deddeebiin khayru maafi Oromo baga jiraattan bakka jirtanitti nagayni rabbii nagayni Oromummaa isin faana haa ta'u isin waliin haa jiraatu. Ummanni tokko seenaa isaa jabeeffachuun lafa isaa jabeeffachuun eenyummaa isaa jabeeffachuun murteessaadha. Ka beekamtuun eenyummaa keeti. Eenyummaan kee tokko Oromummaa kee. Oromummaa ogaan Oromummaan waa hedduu baadhata. Oromummaan biyya qaba. Oromummaan aadaa qaba. Oromummaan safuu fi duudhaa mataa isaa qaba. Oromummaan seenaa uummata tokkooti. Paakeejii jechuudha. Oromoo hoggaa yennu waan laafatti kan laalle. Oromummaan it is very heavyweight. Waan ulfaataa jechuudha. Oromummaan cufa keenya kamataa ol qabu. Eenyummaa keenyaan akka boonnu ka godhu. Rabbiin illee ilma namaa hoggaa uume akkatti uumee fi bakkatti uume qaba jechuudha. Ilmi namaa cufti adii gurraacha waaqeffataa Islaama, Kiristaanaa fi Buddhism. Rabbi biratti ilmi namaa cufti wal qixa. Rabbiitu uume waan ta'eef garuu waan itti adda ta'es ni qaba jechuudha. Kalaraan adda, amantaan adda, qubsuma naannoon adda, sabummaadhaan adda jechuudha. So sabni Oromoodha saba guddaa gaafa Afrikaa angafticha kuush jechuudha. Angafticha kuush hoggaa yennu ragaa malee miti mormool qabannee jennaa jechuudha. Burqaa sirna dimokiraasii keessaa burqeen ummanni Oromoo. Ummanni Oromoo ummata jaalalaa fi kabajaa eenyuufillee qabu. Ilma namaa dhiisaa bineensa gaaraallee akkatti kunuunsa qabeeku. Muka Rabbiin uume kana hoggaa muru akka itti muru qabeeku. Bishaan Rabbiin badhaaseen akka itti dhimma bahu qabeeku jechuudha. Ummata jecha namaan hin jenne nama qusatu. Dhalasaa caala kabiraa kunuunsa. Dhalasaa caala kabiraa kabeelaawee nyaachisa. Ummata akkasiiti jechuudha. Ummata kabajaan maltuuf, ummata jaalalli maluufi. Ummata fakkii gaafa Afrikaati. Ummata abbaan fedhe dhufee keessa qubatu. Ummata abbaan fedhe dhufee lafni kan namtee fi irra qotatu. Ummata abbaa fedhe hojii jiraachuu danda'u. Biyya Arabaa taanaan biyya Faranjii taanaan Oromoon yakkaan hin beekamu. Oromoon hojjetaadha. Oromoon barataadha. Oromoon jabaadha kanaan beekamnaa jechuudha biyya Faranjii tana keessatti. Magaalaa keessa jirru magaalaa Minnesota keessatti Oromoon disipliinaan beekama. Joollee teessan akkami guddiftanii akkana karaarra keessan haga bakka bu'oonni isteetiin hunjaan takkatti jechuudha. Community ilmaan si mataa wali qabdu. Community wal dhageessu, wal jala deemtu, wal jaalattu. Ilmaan si akkatti guddistu beektu. Badiirraa akkamitti ko'olchitu. Ummata kanaati jechuudha nuti. Ummata namni nu keessa jiraatu quba itti laatu miti. Waan tokkoon dhagee kaleessa. Oromoo dirree daawust noorom ayaaqum alነበረም ወደፊትም አይኖርም ሁንቁላንና ምን ለመሸጥ እየመጡ ነበሩ እነሱ ራሳቸው ነበር እዛ መቶ ሁንቁላል ገዝቶ ወደ ጅቡቲ የሚሄዱት ለምን ጅቡቲ ሁንቁላል ስለሌላት ማለት ነው እሱ የራሱ ታሪክ ኦሮሞ ላይ አፕላይ ያደረገ ነበር ማለት ነው የትላንትና ልጅ የአደም ፋራህና የሙስጠፋ አግጀር ካድሬ ነው ልጁ ባይ ዘ ዌይ ኦሮሞ እንቁላል ለመሸጥ ነው ወደ ድሬዳዋ መመጣው እና ገጠር ውስጥ ነበር መኖረው እነሱ ራሳቸው ያ እንቁላል መፈለግ ነው ከጅቡቲ እስከዛ ድረስ የሚመጡት ይሄ የነሱ ታሪክ ነው በምን አይነት ጫማ እዛ እንደገባችሁት በምን አይነት ልብስ እዛ እንደገባችሁት እናውቃለን አንድ አካባቢ አንድ ቦርደር ላይ ስለምንኖር ማለት ነው ስለዚህ አፋችሁ ረዝም አርጋችሁ ሳታወሩ በፊት ትንሽ ቀለል ብታደርጉ ጥሩ ይመስለኛል ይሄ ልጅ ከራሱ ተነስቶ አይደለም የተናገረው የሆነ ባክቦን አለው ከድሬዳዋ አስተዳደር ውስጥ ማለት ነው ስለዚህ ይሄ ልጅ ለህግ ካልቀረበ እዛ ውስጥ የሚፈጠር ነገር ቀላል አይደለም ማለት ነው እነዚህ ሰዎች የድሬዳዋ አስተዳደሮች ውስጥ ያሉት እኛ ሶማሊ ወይስ ኢሳነኝ ባዮች በየቀን ሽጉጥ ከጅቡቲ እያስገቡ እየተሰማ ነው ላዩሽ ያን ሽጉጥ ለማን እያዘጋጃችሁት ነው
ስለዚህ ይሄ ልጅ ያለው እና ያ ስብሰባ ላይ የተደራጁ ሰዎች በሙስጠፋና በአደም ፋራህ የተቀነባበረ ዝግጅት ነበር። ኡቴልሰን ኡቴለሶ አባ ቀቤኘ ሶማሊቲ ወርቲካ ሀብየሰኒ ኢሰን ወር ደሜንቲካ ኢሳኒ ሲኒንጄቱ ለለታ ሳኒቲ ማሊፍ ጆሌ ኦሮሞ ተገነ ዲደም ይሸኒ ቢገነ ሶዶም ማነ ድሬዳዋ ማነ ሂዳ ኸይሰት ኢትን ፈረደን አቃብ ህገን ሳኒ ኢሳኒ ቲክኒ ኢሳኒ ወሊ ገለኒ ጆሌንሰን ሰቦኖ ተዋን ታኒፍ አከምባኒ ጎደኒ የቹዳ ዱቢንቱን ወፍቴ ኢሰን ነገይሲቲ ኦበሌቲ ተኝታ ጂአ ፍርዱረ ዱቲ ተለኩ ገራ ቀብዱ ነሲያ ዚያድ ብረ ነገይስቲ የቹዳ ነሲያ ዚያድ ወሪ አጀሰ ገቲ ኢሲ ሪቮሉሽነስቲ ታቴፍ ገቲ ኢሲ ሰቦንቱ ቢቀረ ኦሮሞ ፍንጭለ ዲዳ ቀብሩማ ቀይሮ ቢሊሱማ ኦሮሞ ኸይሰቲ ሾራ ኢሲን ተባቻ ቱርቴ ዋን ቤኸኒፍ ዋን አመለ ፈኻየተን ቀነ ጉፉታቲ ጃኒ ዳወኒ የቹዳ ኒ ብራን ጅርቱ ወሪ ዳዌስ ወሩ መሞ ወልገይ ከና ገገይሳ ጅሩ ኸና የቹዳ ማሊፍ አከሰባት ተወጋቱ ቀምኔ ነመደጋማ ለፉመቴኛ ረቲ ኛተመኒ ዱገምኒ ለፉመቴኛ ረጅራተኒ ካርታ ሶባቲ ፊ ሴኔ ሰጠራ ተኸለ ሀበሻን ኦሮሞ ረድ ደለጋ ቱርቴ ቀበተኒ ሆጋ ገባን ነመን ኡሲሲፍቱ የቹዳ ድሬን ዳዋ ለፋ መንጉዶን አፍረን ቀሎ ዲገሲ ትገነይ ጠለፈሲ ትጨጨብሲቴ ረብ ረህመታ ጎዱፍ ወረካ عبد السلام هاجي اسماعيل وداي اسماعيل قلمو من قدو خمك آديسا والرئيسان لفا إسان قتي اتخفلني لفا برقا ارتستوتا هندورا علي برا علي شبو افنديسيو همي يوسف وركا abdiyun kana fa'ichuudha burqaa eenyummaa oromooti burqaa qabsaa'oota madda dhaloota riqicha oromoota walif fidaa saboota laftitun lafa artistoonni khalee bara 74 bara 73 bandin aduu birraa baha oromiyaa irraa kaatee lixa oromiyaa dhayxee ummata oromoo walif fiddeedha lafa goottana kana keessaa meeranidha sirni gabroonfataa bashaa oromoo waan duudaa garaa godheef gaafa bandin aduu birraa achi dhayxe alla afaan akkana mi'aawu kun eessa bar ummanni kun ummata keenya bara 74 keessa bandii sallaaluudhaaf oromoo takkasi dhufeessan simachuudhaaf oromoonni ijji isaanii imimmaan guutee naannaa wasanitti joolleen gammachuu keessa warri lubbuu isaanii dhabanii muharraa qaaranii kufanii du'an akka jiran beeytu hiddi dhaloota oromoodha bakkan qabu dangan qabu haga wacaaleerraa haga matakkal walloo kamiseerraa haga burayu haga guji borana jimma ello abbabora hiddi oromo hidda mukhati ballada lafa khaysa ballada lafa khaysa dheerada khamuramu miti khacitu miti gafa alagan dhufte lafa oromo tirratti kille gurguruf dhufan jettu warri khaleetis mal jecha turan ban madagaskar irra baharan dhufan yoha bishanin dhufan khantaatu akka qurxummi bishan keessa ol bahe jaan dhufa dabran yom seenay sadara oromo maqa xureessuudhaaf isin irra hojjeta warri ilaalcha ka gurbaasanii qaban abban mana utela saniitillee itti gaafatamuu qaba arraba kana akka oromo arrafamtu ka gode abba qabeenya saniiti jechuudha warri wal gayisan fandi gode itti gaafatama biltsiginna dirreedhawa kaamera teenya keessa seente ati harma oromo hootee khaciniinte ijo oromo duraa isin baatu dhugaa oromo duraa isin baatu sabni oromo wanni ila hangarra dagaagee ballatee namuu qaqqabuu dadhabeef gatii angafticha kuushteef gatii dhugaa qabuufi oromoon arra ol jira namni gaddeebisu hin jiru
Oromo wanni tokko qoftiin karraa irratti garaagarummaa siyaasaa ka isa jidduu jiru gattaa'ee furachuu dadhabuu qofa. Malee warri Oromoon bahar irraa dhufte, Oromoon killee gurguruu dhufteettan, Oromoon bakka isin yaaddanii fi bakka isin itti ilaaltan hin jirtu. We are way far. Mustafa Agjar way je'e. Dhulka yaga Mustafa Agjar way. Dhulka yaga iyarra intaan dhaafin nama siinayno. Dhulka yaga waan ku dhimanayn. Dhulka guwaa kee Mustafa Agjar. Dhulkaad ku leedahay Oromada waa dhulkee. Baabila. Funyaan bira. Funyaan hujuba. Cincasan ba. dalkani waa dal u leeyahay shacab Oromo la dhaho oo qabiil jaarso la dhaho jaarso dagaal la dhaho ya biya mullis abbagada meeshu mullis abbagada nafti huraha iyaga wiilka Oromaha oo ku dhashay waa meesha aad u kileem gareynaysid mana helaysid taasi maskaxdaada ka saar haddaad rabtid dalkaaga inaad hal cirib aan dad aad siinayn waka Somali weyn way ka dambaysaa ya dirdhabe annagaale markaad dhahaysiin jigjiga la aamusay soo maaha arrinta jigjiga illa soo furaad rabtiin arrinta jigjiga illa soo furaad rabtiin Oromada ka qaxiseen gobolka jaarso deegaanka jaarso waana lagu soo celin idinkana straight up layniga dhigi la iskuma daawanayo markaad adigu dadkaaga u doodaysid kuwa kalena dad u dooday leeyihiin taasina waa inaad la socotid nin dhagax ka dhashay ma jiro nin geed ka dhashay ma jiro halla ixtiraamo halla isdhex deganaado halla isjeclaadaan dhahnay taasaad cabsi moodee miya taasi mana dhici karto sanif wani deemu jiro yo ija qaroodaan hillaalle booda khaysa gatiinu qafal jiifti irrada deebi enja amalle deebi enja ittigaafatama bilsiginaa dirree dhawaa damee tikaa dirree dhawaa namicha tikaa abbaa halangaa dirree dhawaa jarri Oromoorra yakka dalagu jiru jara kanaa jechuudha dhalattoota warra ollaa keenya warra hillee gurguruu dhufannuun jedhan kana jechuudha warri kun gaafa soogidda bitachuuf lafa adal dhaqanis lafa afar akkanuma bakka irra qubatan cufateenya jechaa turan soogidda bitachuuf dhaqanii beekaa laga adal lafa adal lafa teenya immoo killee isaan ja'an san bitachuuf dhufan buna bitachuu dhufan bunan qaban naannawaan an dhaladhetti bunaa fi jima bitachuu dhufan bitatanii galan jechuudha ka bitatee guyyaa lama achi hafe tiyya waan je'uuf yeroon firra gaggeessaa turre jechuudha ona isaaniitti wanni mata kun waan qindaawee baajetni itti bahee horiin itti ramadamee humnaan magaalaa tana magaalaa teenya goona yaanni jiru hin hojjetu warri immoo miidiyaa irratti barreessitanii dubbiin dirree dhawaatuun dubbii negoosheeshiniin dhumtu jedhan biyya fiitirra wanni negoosheet godhaniin jiru akkuma kalee bahar dar dhayxanii caffee Oromiyaa keessa amaarri kursii qabaachuu qabeettan arras laannaa kana negotiation finna 50-50 jechuuf yoo teessan ta'e gaala maal jan dibicha duubaa isaanii dhalee jedhan akkas ta'a jechuudha lafa Oromooti irratti wanni negotiate godhamaa hin jiru wal keessa jiraachuun ni danda'ama absolutely akkuma nuti biyyatan jirru wal keessa jiraachuun ni danda'ama garuu lafa ifi mirga fi dabarsanii hannuudhaaf negotiate goona jani Oromoo dhadhaa dibuun jecha kanallee itti dhimma ba'uun fedhu waslaatummaa siyaasaa tana silaa dhiiftanii hin barbaada wanni anna beektu mootummaa kana nama dura dhaabbatu mootummaan kun Oromoo fixaa jira fixee jira jee nama dura dhaabbatu mootummaan kun Oromoo irra yakka dalagu jira dalagu jira jee nama dura dhaabbatu as odoon ta'in biyya keessallee gaafaan ture akkasittiin dura dhaabbachaa ture gaafa ummanni harka dhawee machaa'if wallaalesan an dhugaa Oromoo waltajjii baaseetiin dubbachaa ture jechi garuu dheengadda jedhame hadirree dhawaasan sirriidha waan sirrii jee waan dhugaa jee lafti Oromoodha lafa Oromooti mootummaa Iyaadigiitu shira siyaasaa dalagee minority ukaamsuuf san godhe dhugaa isaati garuu kun gahaa miti lafa Oromoo cufa Oromiyaa jala deebi'uu qabaa jenna
lafa Oromooti irratti compromising hin jiru wal sossobuun hin jiru jechuudha. Ifi yettanii gootan ammaas ifi yettanii gootan jaalattanii odoon ta'in ifi keessanii yettanii gootan maaliif Oromoon gaafa ka'e bakka itti dhaabbatu waan hin qabneef jechuudha. Kanaaf Oromoo waan maddii teessan jiru laalaa waan deemaa jirus laalaa diinni kamitti ija isinirra deeffates laalaa hammanumaan asin dhaabba. Waan cufa dura wanni tokko qawwee caala tokkummaadha. Oromoon gaafa ol qabate waan cufani mooha. Gaafa ol qabate waan cufani injifata. Rabbii waliin jira dhuga qaba gatii ta'eef. Saba dhugaansaa cubbuu adda addaatiin ukkaamamee survive godhee as ta'e waan ta'eef tokkummaan Oromoo humna. Qeeroon bilisummaa Oromoo humna rasaasaatiin miti wayyaanee darbiti. Tokkummaa uummata Oromootiin. Wal dhufeenya saba keenyaatiin. Gaafa kamiseen dhiigu tuulamaa dhiiguu ture. Gaafa afran qalloo dhiigu maccaa dhiigaa ture. Gaafa booranni dhiigu gujii dhiigaa ture. Akka laafatti asin geenye. Akka laafatti isin dhufne. Karaa laafaa isin dhufne. Qoree meeqa keessa dabarree. Fanjii meeqa irra tarkaanfannee. Rasaasa meeqa habbuinee. Barataa meeqa awwaalamee. Abbootti meeqa fannifamaniiti as geesse Oromoon. Dhaloonni tuulamaa obboleeyyan sadii bakka takkatti hin fannifamin hin jiru. Dhaloonni afran qalloo manguddoon diidan bakka takkatti hin rashanamin hin jiru. Dhaloonni maccaa ciibsanii hin qalin hin jiru. Kana cufa dhiiga keenya bakka takka walii yaa'ee walii ititee akka nuti addan baane nu godha. Dhaloonni waan cufaaf qoricha. Dhaloonni waan cufaaf fala. Humna ibiddaa caala tokkummaa keenyaatu diinaaf qoricha. Wanni guddaan Oromoon itti addan bahin afaaniin ijoolleen aartu haa jettu malee Oromoon gandaa fi amantiin addan bahu. Seenaa akkasiitis hin qabnu. Warra ollaa keenyaa kan manu arrabsaa jiru kanarraa agarre gandaan gosaan adda bahuun gatii nama kafalchiisa. Garuu Oromoon hayyuun Oromoo tokko kana godhu hin jiru. Ijoollee teenya xiqqooggaa walii aarte social media kanarraa waliin jettu. Kunis arraba mucucaatee jennaan jechuudha. Kanaaf akka sabaattaa waliin dhaabbannu, akka sabaattaa falmannu, akka sabaattaa jabaannu. Kaniin jo'an kanumaa wanni keenya naman usisiisu jaalanneetii miti hogguu dubbannu garuu hoggaa darreen nun geenye saba guddaa kanatu ixu nu dhagahama. Somba dhaba onnee dhaban sombaan nama dutaa itti Oromoon. Yoo waan biraa godhu dadhabne asirratti deebiin kanninaafi jechuudha. Deebii qubsaa. Afaan hedduu beeyna rakkoon qabu callisuutu gawwooma malee dubbachuun gootummaadha. تهذا لبعض أضيقة تصبح ذا وين قارت الصارتها بين يدرار أورمعاي أفورمنا تكو هذا الشاف حبشنا تكو هذا الشاف واحد هذا دتك أورما ذي أفكا يجا برتي أف صومالي جبرتي أذول كتكو برتي أفورما هذه قلنا أفكا يجا سؤالنا جنا جماعة برن وحوتين ما تكون تمادين بعد هذا صومالي تكو برتين إذن كنا سجاشني وكو إذا مركز بربرسين صومالي إني سود ويني أون دهني ولا لها صومالي أنا جار إني لها سود وهذا هويا مركان إني دهني إياد جدال أدنى مدميا هرتا تصبح ده وين وحلاقة استغفار مسلمكو استغفار بيكو سمايان استغفار بالوجو سمايان ما هنا تصبح ده وين أنت قارتا لصارتو عاي ماشي الله ما سوفريستو وهي الدين وحكمة تقنيت أنا كبر هداد ربتي دينت مسلمكو شرف إلى هذا ده كما أفلق هذيس لكن حقوق ذي حقاقة نفت هذا ديب نفتي هورنا غير هذا لكن حقوق بني آدم قاضو ده عاي مدهضو بدو أفدارت هاي أنيقو قبل كنا الباني مقالة ذو لحظة لكن سداد أنت السرير أن دول شيء سداد حق بني آدم ما عبو ديك بني آدم ما عبو ناك شقيستون ولا تانا هاي يا حقوق داد كي أورمضنا وح الله وح فرق صار فيها إن كعريو أن كدفاعه حق بانا نولا هاي إلهي بانا يقو قصبي يا تدردد أنت تأفر يلا تنقصعو أورمضو واسدا أورمضو واسنا لا تصبح ذا قور تكسر استغفاركو سميان كل هاي بلا أدب بات هاي أكسي جرخ ينيو يا جاريك أباد أنا جان أولا والجنا دبدا والدجاي فدا أكو ما خلق فين تانيين جولين أورمو تتكافن فين إجتنا نركن وجعلني في جن أساني توريجا خناتورت تتكافن فين إجان أركنيتو كميستي بريهوراتي بورانتي جوجيتي ولوتي إلوتي
harargee guututti arsii fi baalee guututti tuulama kana keessa nama finfinne ijaanin arkiniitu jira ka finfinneedhaaf ji'e wareega qaalii kanne soo dirreen dhawaa magaalaa lammaffaa Oromooti ija finfinneen tiisaa turreen dirree dhawaatis tiisuu nurra jiraata weerartoonni lafa teenya weeraruu hin dandeenye mootummaan federaal finjoo mootummaan federaalaa fi isteetaa ka jedhu yoo jara sirna dhabloota kana sirnatti hin goone qeyroo is ready fayyaa ta'uu ulfaadhaa horaa